بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Daawwattoota kabajamtoota, daawwattoota keenya, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah imaama arraan tanaa kana keeysatti waan imaana wajjiin wal qabatu, waan yaadannoo ta'u lubbuu tiyyaa fi teeysaniifis insha Allah asirra nu dhiyeessuudhaaf tattaaffii godha. Waa hunda dura, gurra dura qalbii akka naaf ergiftani isin gaafadha. Imaamni kuni "Hayyaa binaa nu'minu saa'a", mee koottaa ni amannaa jedha duuba. Mee yeroo takka ni amannaa koottaa jedha duuba. Hoggaa jecha kana jedhan, koottaa mee ni amannaa hoggaa jedhan, nama garitti ajaa'iba ta'uun ni mala duuba. San nuti duruu amanne, imaana irrattuu dhalanne, imaana irratti guddanne, guyyaa keeysaa gara imaanaa yaamamnaahi, ka amma irra jirru kuni maali gaafiin jettu nama dhufuun ni mala duuba. Kanaaf deebisaan Rabbuma keenyaatu subhaanahu wa ta'aalaa deebisaa kennee, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam deebisaa san irraa nu dhageessise. Jecha Rabbii keenyaa keeysatti subhaanahu wa ta'aalaa "Yaa ayyuhalladhiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulihi والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل". Aayaata kana keessatti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa yaamina afherrii warruma amane kana gama iimaanaa yaame duuba. Maal ja'a? "Yaa ayyuhalladhiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulihi". Yaa warra Rabbitti amantan, amanaa, Rabbii fi Rasuulatti amanaa. Kitaaba Rabbiin buuse ambiyoota isin dura dabre irratti, kitaaba Rabbiin buuse Nabi Muhammad irratti sallallahu alaihi wasallam, kitaaba sanitti amanaa ja'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Aayaata kana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eenyuun warri inni gama iimaanaa yaame kun? Warruma amane gama iimaanaa yaame duuba. Idan maal jechuudha ma'anaan kanaa? Maal jechuudha ergaan tuni? يقول ابن كثير رحمه الله تعالى: "ليس هذا من باب تحصيل الحاصل، بل هو من باب تكميل الكامل وتقريره وتثبيته والاستمرار عليه". Yaamni Rabbii nama asitti nu yaame kun, Ibnu Kathir rahimahullah hoggaa ayaata kana tafsiira godhu, yaamni Rabbiin amma ayaata kana keessatti "Yaa warra amantan, amanaa" je'e kuni waanuma duraan jiru takka irra deebanii argamsiisuudhaa mitiya. Imaanni ree duraanuu warra amane je'ee yaamaa jira. Imaanuma duraan jiru san argamsiisuu osoo hin tahin, ma'anaan isaa waan ir'ate guutuu, imaanarraa waan ir'ate imaanarraa guuttachuu, waan golom'ate diriirsuu, imaana irra jiran kana raggaasisanii akka itti fufu godhuu jechuu ta'e duuba. Idan ergaan amma Rabbiin asitti nu yaame kun, warruma amaneen amanaa jeetuun, imaana keessan haarayoomsa, imaana keessan cimsaa, imaana keessan raggaasisaa, imaana keessan sabachiisaa jechuudha tahe duuba. Yoo nam tokko "Haa amannu" nuun jee, har'a nu amansiiftaniin ja'an duuba. Irra hedduun namaa akkana qaba duuba. Aboo, Rabbi haa tokkichoomsinu, haa amannu, hoggaa nam tokko misaaliif gorsa, namni waa gorsu tokko jee, imaana har'a nu amansiisanii boo nuti dur amannee ja'an duuba. Idan ergaan bakka kana jirtu imaana keenya haa haarayoomsinu, imaana keenya haa cimsinu, imaana haa jabeessinu jechuudha tahe duuba. وقال السعدي رحمه الله: "ما ذكر في هذه الآية من أمر المؤمنين بالإيمان فإن ذلك يقتضي أمرهم بما يصحح إيمانهم من الإخلاص والصدق وتجنب المفسدات". تفسير ساخت إمام السعدي رحمه الله. Ajajni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayaata kana keessatti gabroota isaa ajaje kuni, mu'mintootan amanaa je'e kuni, wanni inni uf keessaa qabu, ajajni kun ka deemuuf ikhlaasa iimaana isaanii keessatti ibaadaa isaanii akka Rabbii qulqulleessan, waan dalaganii fi waan hojjatan hunda akka fuula Rabbii itti barbaadan, akka dhugaa dubbatan, iimaana isaanii keessattis akka dhugaa dubbatan, Ulaa'ika alladhiina sadaquu akka Rabbiin jedhe subhaanahu wa ta'aalaa, waa'ee iimaanaa keessatti akka dhugaa dubbatan, waan amanne jedhanii himan kana keessatti dhugaa Rabbii saniin akka dhugaa dubbatan, akka dhugaa ta'u iimaanni isaanii, jechoota isaanii keessatti akka dhugaa dubbatan, akka dhugarra gabaabbatani Rabbiin isaan ajajee jechuudha. Aaminuu jechumaan amma Rabbiin ajaje kun duuba. Watajannubil mufsidaat, waan badii taherraa akka fagaatanii badii lagatan, Ma'asiyaa waan dalage waan dalagan irraa akka gama Rabbii isaanii tawbaa deebi'an, waa'ee iimaana irraa waan isaanirraa irrate akka guuttatan jechuudha. Iimaanni kuni, jedhan Nabiin keenya sallallahu aleyh wasallam, bid'un wa sab'uuna shu'ba, damee 70 fi wahii ja'a iimaanni duuba. A'laahaa qawlu laa ilaaha illallaah, irraa gararreen isaa jecha laa ilaaha illallaah ju'u. Irraa gadiin isaa imaaxatul adhaa ani xariiqi, waan azaa nama godhu kararraa fuudhuudha ja'a. Hundi shu'abul iimaan jedhaniin duuba. Alhayaa'u shu'batun minal iimaani jedha Nabiin keenya sallallahu aleyhi wasallam. Hayaa kabajaan ulfinni kabajaa qabaatun, hayaa qabaatun damee takka ta iimaanaatii jedha duuba. Iimaanni akka nuti itti laallu kanaami duuba. Iimaanni waan bal'aadha duuba. Damee 70 fi wahi qabaa jedha Nabiin keenya sallallahu aleyhi wasallam. Damee sanirraa waan hujii islaamaa takka dalaguun kan kee iimaana guuturraayi duuba. Waan azaa nama godhu takka kararraa fuudhuun irraa hundeen iimaanaa, hundeen iimaana kanaa laa ilaaha illallah jechuudha duuba. San booda dameeleen isaa, dameeleen adda addaa ta iimaanni kun qabu, hujiin kheyriyaa ta amma dalaynu tun hundi isiidha dameelee iimaana kanaa taati jechuudha. Hoggaa kaanee naafete hujii tanarraa waan takka dalayne, dilirraa towbatuu, dhugaa dubbatuu, waan kana fakkaatu irratti hoggaa nuti kaanee hujiilee takka sirreessine, hujii teenyarraa iimaana keenyarraa waan tokko idaane jechuudha. Iimaana keenyarraa lakkooysa idaane, iimaana keenya guunne jechuudha. Waan hujiilee iimaanaa tahe ta nu biraa dhabamte hunda akka guuttannu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu ajaja jechu duuba. Obboleeyyan Islaamaa, waa'een iimaanaa waan laafaadhaa miti duuba. Iimaanni masdaru kulli khayrin, Rabbitti amanuun, iimaana dhugaadhaa Rabbitti amanuun, kitaaba Rabbitti amanuun, Nabi Muhammaditti amanuun sallallahu aleyhi wasallam, burqaa kheyrii hundaati duuba. Tolina ilma namaa hundaaf murteeysaan iimaanni jiraachuudha. Kheyrii duniyaati fi aakhiraa, milkii duniyaa fi aakhiraa arkachuudhaaf gabrichi iimaana arkachuudha qaba duuba. Iimaanni idhan waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaa jecha gabroota isaa uume, dachii fi samii uume, kitaaba buuse, ibiddaa fi jannata sababaa isaa uume jechuudha duuba. Idhan waa'een kanaa gizee hunda iimaana keenya yaadachuu nu barbaachisa jechuudha duuba. Waa hedduutu jiruu iimaana keenyaa keessaa waa hedduutu dhabame waan nuti hin beeyne duuba. Takkaa oduu beeknu takkaa oduu hin beeyne, waa hedduutu jiruu iimaana keenyaa keessaa dhabame duuba. Maal jedha Nabiin aleyhi salaatu wassalaam? Innal iimaana layakhlaqu fi jawfi ahadikum kamaa yakhlaqu thawbu fas'alu Allaaha ta'aalaa an yujaddida al-iimaana fi quluubikum. Hadiisa kana keessatti Nabiin akkana jedha, Imaamu Xabraanii odeesse min hadiisi Umar bin Khaxxaab wa qaala al-Haythami isnaaduhu hasanun. Iimaanni kuni ni dhumaa. Nabiin akkana jedha sallallahu aleyhi wasallam, iimaanni isin keessatti dhumaa, ni dulloomaa, akka huccuun dulloomtutti dulloomaaya. Ni beeyta ati huccuu hoggaa bitatte oduma ati dhiyxu, osuma xiqqo xiqqoon dhiyxu, osuma miiccu, osuma uffattu, huccuun suni bifa sii ta uumaa siidhaa gad lakkiftee bifa biroo jirjiiramti. San bira dabartee babbaqayxee tarsaatee dhumti huccuun tun duuba. Huccuma duraan bareedduu ati si bira filatamtuu taatetu ta wayiin massahnitti deebi'a jechuudha. Iimaanni qalbii tokkoo keeysanii keeysatti dhumaa, akka huccuun dhumtutti dhumaa jedha Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam. Rabbi kadhadhaa akka Rabbiin iimaana qalbii teeysan keessatti isinii haarayoomsu Rabbii keeysan kadhadhaa nuun jedha Nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam. Imaamul Manaawiin maal jee rahimahullah? Iimaana kana fakkeeyse jee Nabiin aleyhi salaatu wassalaam waan tokko ta bifa takka irratti hin sabanne, ta jirjiiramni itti seenu, ta dullumti itti dhuftu, waan sanitti fakkeeyse Nabiin sallallahu aleyhi wasallam. Fakkeenyaaf gabrichi tokko jecha iimaanaa tokko dubbata, jecha bareedaa iimaanaa, jecha Rabbiin jaalatu dubbata, san booda immoo jecha fokkataa fidee jecha iimaanaa san xureeysa duuba. Waan jecha san balleeysu boodan fidee jecha san balleeysa duuba. Yoo gama Rabbii isaa deebi'ee dhiifama gaafatee dogoggora gaafate iimaana isaa san haarayoomse jechuudha. Qalbii isaa san xaaharse jechuudha. Tanaaf Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wasallam hoggaa dubbii xiqqoo namni irraa milkaawu nuu himu, dubbuma xiqqoo takka ta dubbii iimaanaa ta gabrichi irraa milkaawu hoggaa nuu himu Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wasallam, Inna al-abda la yatakallamu bi kalimatin min ridwaanillaahi subhaanahu wa ta'aalaa laa yadhunnu annahaa balagat maa balagat yookaa laa yulqii lahaa baalan. Al-abdu yatakallamu bi kalimatin min ridwaanillaahi subhaanahu wa ta'aalaa laa yulqii lahaa baalan. Gabrichi tokko jecha tokko dubbata, jecha Rabbiin jaalatu, jecha kheyrii dubbate ka Rabbiin irraa gammadu, jecha san miizaanatti hin goone, hammam takka guddaadhaan beeyne inni duuba. Hin yaanne hangam takka gayaa jechi inni dubbate sun. Sababaa saniin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa darajaa isaa ol fuudha darajaatin darajaa lakkooysa hin qabne Rabbiin darajaa isaa ol fuudhaaya. Laalaa gizee garii subhaanallah. Jechuma xiqqaa tokko ka iimaanaa dubbattee dubbuma takkaan sadarkaan tee Rabbi biratti ol sii fuudhamte jechuudha. Ammas faallan kanaa, Innal abda la yatakallamu bikalimatin min sukhxillaahi subhaanahu wa ta'aalaa, min sakhaxillaah, jecha Rabbiin jibbu dubbata. Laa yulqii lahaa baalan, miizaanatti hin goone, gatiitti hin goone waan san duuba. Waanuma laafu takka ree aadiidha, waa hunda haasawaa oollaa, waa hunda afaan hin laayinaa, waa hunda jennaa, waa miizaanatti hin goonu duuba. Akkanumatti gabrichi kun akkuma nama hanjamuu akkuma laaftumatti oduu miizaanatti hin godhin jecha tokko jee. Jechi san ammoo jechi suni jecha Rabbiin keenya jibbu subhaanahu wa ta'aalaa. Maaltu isa mudate namticha kana hoo? Fayahwii bihaa fi jahannama sab'iina khariifaa. Sababaa jecha tokkicha saniiti ibidda jahannam keessatti qaara ibidda gad fageenyi isaa qileensaa amata 70 nama deemsiftu jechuu duuba. Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wa sallam gaaf tokko sahaabaan akkana Nabiin marsanii taa'an duuba. Yaa subhaanallah. Sahaabaan Nabii keenya marsanii taa'an diphii takka dhagayan. Nabiinis dhagaye, sahaabanis dhagayan duuba. Sagalee dib waa jiru, sagalee guddoo wanni takka fagorraa buutu. Sagalee guddoo akkasii dhagayan duuba. Ni beeytanii waan kana jeen Nabiin waan beeyne yaa ergamaa Rabbi janiin. Bar dhagaa tokko amat 70 dura qilee jahannamitti darban gubbarraa gad darban amat 70 isaa fixee ar'a lafa dhaqqabe, qilee isaa dhaqqabee san sagalee isaa dhageeysanii jedhe nabiin aleyhi salaatu wassalaam. Allaahumma najjinaa min adhaabi jahannama yaa dhal jalaali wal ikraam. Allaahumma asturnaa bisitrika aljamiil yaa dhal jalaali wal ikraam. Allaahumma harrim sha'ranaa wa basharanaa ala annaari yaa dhal jalaali wal ikraam. Allaahumma a'tiq riqaabanaa minan naar. Dhagaa amata 70 dura qilee jahannamirraa darbameetu ar'a amat 70 fixee oduma gad deemu. Waan gad deemu tokko hanga inni fiigu ati ilaali laa. Waan ol deemuumi, waan labbaa deemuumi, waan gaaraa humnaan gad fiigu. Amat 70 isaatu ar'a amat 70 guutuu amat 70 matarratti qilee jahannam dhaqqabee sagalee isaa dhageessanii jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Jecha badaa tokko, jecha fokkataa tokko, jecha amantii keetti barbaachisaa hin tahin, jecha shari'aa Rabbii tuqu, jecha diin Rabbii tuqu, jecha Rabbiin irraa dallanu tokko dubbatuun gabrichi qilee jahannam keessa kute jechuudha. Izan waa heddu jira kalimatul iimaan ta ittiin milkaawan. Waa heddu jira jechi khasaaraa ka ittiin kasaaran. Kanaaf iimaanni akkanaa gabrichi ka'ee jecha hamaa tokko yoo afaan isaatii bahe, jecha Rabbiin hin jaalanne, gama Rabbii isaa deebi'ee dhiifama gaafate jecha dabarse san, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa iimaana isaa san isaa haarayoomsee waan inni je'e san qalbii isaa san badii sanirraa Rabbiin isa qulqulleessa jechuudha. Kanaaf sahaaban Nabii keenyaa alayhi salaatu wassalaam Mu'aaz ibnu Jabal faan radiyallahu anhu ashaabaa isaatiin akkana je'e jedhan Mu'aaz ibnu Jabal, ijlisuu binaa nu'minu saa'a, mee koottaa ni amannaa saa'aa takka, Sa'aa takka ni amannaa koottaa mee gad jedhanii gad taa'anii zikrii godhan duuba. Wal yaadachiisanii zikrii Rabbii godhanii sa'aa takka akkasi bakka san turanii ka'an. Iimaanni namaa haarayoome jechuudha duuba. Yaa subhaanallah. Nuti yaadachiisa meeqa qabna mee lubbuu teenyaaf? Torbaanitti guyyaa meeqa qabna? Nam meeqaan nurraa kheyrii dhaggeeffata? Nam meeqaatu waan ruuhii isaa kanaaf gartee chaarjii ta'u, waan ruuhii kana iimaana itti guutu, nam meeqaatu sinqii akkasii barbaada? Iimaanni ni badaa'uu yoom takkaa dhageenye nuti? Ni irrataa'uu yoom takkaa dhageenye? Eega takka amante khalaas, feetun salaatin, feetun soomaniin, feetun hajjiin, waan islaamni godhu takkallee hin godhin, abbummaan kee islaama haa ta'u, haati tee islaama haa taatu, ati shahaadaa qabaadhu, khalaas, warra Rabbi biraa walabummaan isaanii murteeffamte fakkaanna duuba. Yoom takkaa ittuu yaannee duuba. Yoom nu'uu dhibee'u silaa waan beekaniin nama dhibaa yoom takkaa nu dhibee'u ummata islaamaa duuba. Iimaanni waan akkanaati duuba. Akka nama wudu'a wudu'ateeti jedhan. Wudu'a hoggaa wudu'atan. Wudu'ni kun ni caba moo hin cabu wudu'ni? Waan wudu'a cabsu yoo boodarra fidde wudu'ni hin caba moo hin cabu? Iimaanni akkanuma. Amantee waan iimaana cabsu, waan iimaana balleessu yoo boodarra fidde iimaanni ni bada duuba. Yoo wanni ati isa boodarra dalayde sun waan ma'asiyaa dilii taate iimaanni ni ir'ata duuba. Yoo wanni immoo waan kufrii taate immoo kufri millaa islaamarraa'uu si baasa duuba. Wal'iyaadu billaah. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu haa tiiysu duuba. Idan akkanas sahaabonni Nabii sallallahu alaihi wasallam kottaa mee ni amannaa jedhanii wajji gad ta'anii wal gorsan. Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'aalaa ulamaa'ota walitti qabee fuqahaa'ota amiira al-mu'miniin ta'e, khaamisu khulafaa irraashidiin jedhaniini, khulafaa nabii keenyaa afraffaa sanirraa xiqqo malee shanaffan lakkaawame jedhan, kan zamanni isaa boodaa duuba. Zamanni isaa tolee, diiniin tolee, inni tolee, jiruun toltee duuba. Kana ulamaa'ii walitti qabee mee nu gorsaa, mee nu yaadachiisaa jedhan duuba. Namni kun wal gorsee kheyrii dubbatanii imimmaan booyan, innis ni booya, isaanis ni booyan duuba. Ka'anna aljanaazata beyna eydiihim, akka waan janaazan fuula isaanii dura jirtutti booyanii adda ka'an jedhan, qalbii isaanii wal yaadachiisanii duuba. Laalaa mee imaana san, imaana Umar bin Abdulaziz kan inni akkasitti tooyatu san, imaana isaa jabaa sanii fi keenya kana mee waliin laalaa duuba. Min aqidati ahli sunnati wal jamaa'a, akki ulamaa'iin ahlu sunnati wal jamaa'aa yaadan, wanni isaan itti amanan, iimaanni yaziidu bixaa'a wa yanqusu bilghaflati wadhunuubi wal macaasi. Iimaanni ni ida'ama, ni ir'atas, ni ida'amas. Waan isa ida'u qaba, waan isa hir'isu qaba. Maaltu isa ida'a? Ibaadaa, kheyri dalaguu, waan Rabbiin jaalatu dalaguun kun waan iimaana namaa ida'u duuba. Wayanqusu bilmacaasii wadhunuub, dilii adda addaati fi macsiyaa adda addaa gabrichi yoo dalage iimaanni namaa ni ir'ataaya. Idan ree facala almuslimi an yatafaqqada iimaanahu, nama muslimaa tokko irratti wanni jiru iimaana isaa tooyatuu qaba, hiinan ba'da hiin, yerorraa yerootti iimaana isaa toohatuu qaba duuba. Irra guddaan waan iimaana namaa dabaluu xaa'atullaahi wa rasuulihi, Rabbii keenya tole jechuudha, ajaja isaa fuudhuudha, ajaja Nabi Muhammad fuudhuudha, hamma dandamitti ibaadaa Rabbii dalaguudha, macsiyarraa fagaachuudha, waan Rabbiin jibburraa fagaatu, amantirraa waan wal namarra wal fakkaate, shahwaa, waan lubbuun namaa feetu hundarraa lagatuutu iimaana namaa namaaf haarayomsa. Obboleeyyan islaamaaya, mee laalaa, namni hoggaa gorsa wayii argate, guyyaa tokko bakka gorsaa dhufe, waan takka takka gorsa dhaggeeffate, qalbiin isaa yoo fayyaa qabaatte, qalbiin isaa uf yaadatteet hoggu takka galmee isaa uf duuba deebi'ee yayyaadachuu ka'a duuba. Rabbiin keenya yoo nu araarame malee dogoggora keessa jirraa je'ee uf yaadata duuba. Gorsa xiqqaa qalbii isarra bu'e santu iimaana isaa ida'ee bakka inni jiru isa beeysisee uf yaadachutti kaase duuba. Kanaaf waa'ee iimaanaa yaadatanii gizee hunda iimaana ofii toohachuun waan ilma namaati barbaachisaati duuba. Wujuubu thabaati amaama alfitani washahawaat, waan amanan irraa kunis waan iimaana namaa ida'u irraa duuba. Ragga'uun, sabatuun, roora'uu dhabanii jabaatanii dhaabbachuun fitinaa adda addaati fi waan lubbuun namaa feetu dura, odoo waan lubbuun tee feetun hin rooraane, hin lulanne, osoo waan lubbuun tee feetun karaa Rabbi irraa hin baane, fitinaa adda addaa tasi mudatteen osoo karaa Rabbi irraa hin baane, sabattee raggaatee iimaana keeti fi kaayoo tantee ta Rabbitti amante irratti dhaabbachuun barbaachisaadha jiruu namaa keeti duuba. Kun hundiree iimaana jabeessurraayi, iimaana jaddadurraayi duuba. Obboleeyyan islaamaa, نحن اليوم في زمن الشبهات وفي عصر الشهوات. Wa fi awaanil mughriyaati wa fi hiinil mulhiyaat. Obboleeyyan Islaamaa, nuti amma yeroon keessa jirru zabana amantiin namarratti wal fakkaatte keessa jirra duuba. Dharaa fi dhugaan walin laaqamte. Baaxilli dhugaa fakkaate. Dharti dhugaa fakkaatte. Kijibaan dhugo'oomfame. Namni dhugaa dubbatu kijibsiifame. Dharti haqa fakkaatte. Dharti fudhatamtee haqni kijibsiifame. Namni haqaan deemu jibbame. Ololli adda addaa irra oofame. Maqaan adda addaa itti dibame. Zabana akkasii keessa jirra duuba. Kuni maal uume? Namarratti amantii namarratti wal fakkeesse duuba. Amantii hawaasa irratti laaqe duuba. Zamana dhufu jiraat jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Zamaanni aja zamaanun khaddaa'a. Zamaanni namni isii keessatti wal ganu. Yusaddaqu fiiha al-kaadhib. Kan namni kijibaan isii keessatti nama dhugaa dubbatu tahee lakkaawamu. Kan namni dhugaa dubbatu kijibaatti lakkaawamu. Kan namtichi ganaa tahe, kan nama ganu keessatti amanamu. Kan namtichi amaanaa qabu immoo keessa shakkamu. Zaman akkasitti dhufu jiraata jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Fidaahu abii wa ummi, Allahumma salli wa sallim wa baarik alayhi. Zamana san keessa jirra duuba. Amantiin namarra wal fakkaate duuba. Warri gartee dantaa adda addaatiif amantii irratti shubhaa oofu, waan wal fakkaatu ummata irratti oofu. Amantii ummataa shakkisiisu, gareen adda addaa jihaa hundaa morma isii ol baafte duuba. Amantii ummataa ummata irratti laaquudhaaf, warra waan beeyne dhara dhugaatti fakkeessuudhaaf, haqa isaan irra jiran shakkisiisuudhaaf, karaa adda addaati gareen adda addaa maqaa amantiitiin morma isii ol babaafte duuba. Ta biyya keessa jirtu sun dhukkee firaa dhodhooytee lafaa kaate duuba. Korophiifni yoggaa awwaannisni bu'e jedhan, awwaasni dhufee biyyatti bu'e, korophiifni kam jedhan, cirriqqoon tun nuti bar duraanuu isinumarraayii ganda keessa jirra malee jedhanii gama awwaannisaa as yaa'an jedhan duuba. Zamana haqan haqarra baaxila ummata irratti wal fakkeessan zamana san keessa jirra. Wa fi asri shahwaat, zamana fedhii lubbuudhaa, ka lubbuun waan isiin feetu, horii, sadarkaa, badi, dubartii, jallina adda addaa ka ruuhiin feetun dachiin Rabbii bareedde. Dachii Rabbii namni baaxila kana dachii guute, baaxila kana namatti bareeche duuba. Zamana fedhii lubbuu kana keessa jirra duuba. Yeroo wani nama dagu, aakhirarraa nama dagu, diinirraa nama dagu, iimaanarraa wani nama dagu dachii Rabbii guutte. Wani nama sobu dachii Rabbii guutte, wanni qalbii namaa madeessitu odoo ati ifirraa hin beeyne, xiqquma xiqqoon odoo si dhim'iftu, xiqqoo xiqqoon odoo si dhim'iftu, qalbii si madeessitu, xiqqoo xiqqoon odoo sirra buutu, guyyatti xiqqisho numa gartu, guyyaa tokkos numa yaadattu, tokkos numa laaltu, madaa qalbii si fiddu duuba. Inna fil jasadi mudghatan idhaa fasadat fasada al-jasadu kulluhu wa idhaa saluhat saluha al-jasadu kulluhu alaa wa hiya al-qalb. Kana jedha Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Qaama kana keessa kutaa foonii takkaa jira, chiilchoo takka. Yoo isiin tolte iimaanaan, ikhlaasan, ibaadaadhaan, jaalala Rabbiitiin, kheyriidhaan onneen namaa tolte, qaami namaa ni tola, harki ni ajajama gara Rabbii, gurri gara waan Rabbi jaalatu, ijji gara waan Rabbi jaalatu, miilli gama waan Rabbi jaalatuu jechuudha duuba. Garas deema duuba. Hogga san iimaanni isaa tole jechuudha. Laa yastaqiimu iimaanu abdin hattaa yastaqiima qalbuhu, walaa yastaqiimu qalbuhu hattaa yastaqiima lisaanuhu. Iimaanni nama tokkoo sirraawuu hin danda'u hamma qalbiin isaa toltutti. Iimaanni kan kee sirraawuu hin danda'u hanga qalbiin tee toltu. Qalbiin tee toluu hin dandeessu hanga arrabni kee sirraawuu jechuudha. Arrabni kan kee adaba qabatu, hanga arrabni kan kee dhugarra gabaaba, hanga arrabni ati qalbiin tiyya saafii iimaana qabdi jettee dubbachuu hin dandeessu. Yoo qalbiin tee fayyaa qabaatte, arrabni kee sirraawuu qaba. Haasawni kee, adeemsi kee ka haasawaa sirraawuu qaba. Dhugaarra dhugaa bu'uura godhachuu qaba duuba. Dubbiin akka afaaniin jennu kanaa miti duuba. Kanaaf fedhiin tun xiqqo xiqqoon qalbiirra bubuutee qalbii namaa madeessiti. Madaa fayyuu hin dandeenye iimaana keetti yoo Rabbi nama sattare malee duuba. San booda hoggaa qalbiin madooyte fedhii lubbuutiin, hoggaa qalbiin tun madooyte waan namarra wal fakkaatu kanaan qalbiin namaa madooyte, wilii gabrichi kun gurri isaa sharrii malee hin dhaggeeffatu. Ijji isaa hamtuu malee hin laaltu. Harki isaa hamtuu malee hin qabatu. Miilli isaa. Gama badii malee hin deemu duuba. Khalaas, qalbiin matoora jechuudha duuba. Matoora qalbii kanaatu akkana namarratti dalaga duuba. Kana fitinaa dura sabaata arkatuu, fitnatu shahwaat, aslu dalaali min ithnayni jedhan Ibnu Qayyim rahimahullah, wakadhalika Ibnu Taymiya, Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Burqaan jallinaa bakkuma lama jedhan duuba. Qaceelloon laala, obboleeyyan islaamaa. Burqaan jallinaa bakkuma lamarraa burqaa jedhan duuba. Tokko ashubahaatu washahwaatu. Amantiin sirra wal fakkaatuudha. Amantii mataa miila walii wallaaltee dhamaate akkanumatti duuba. Haalli adda addaa amantii sirra laaqe. Shubhaa kanaatu karaa malee nama oofa duuba. Waan Rabbiin hin ji'in je'uu. Waan nabiin hin ji'in ji'uu. Waan nabiin karaan godhin karaa godhuu. Kanatti si kaasa duuba. Kun ammoo fitnatu shahwaat. Laal, as jallina shahawaata, fedhii lubbuutiin namni jallatu. Fedhiin lubbuu karaa Rabbiraa nama baafti duuba. Asliin jallinaa gurguddaa wama lamaan kanarraayii ja'an duuba. Zamana kana keessa jirra, zamana fatanaa kana keessa sabaata nu feesisa. Waan lubbuun feetu kanarraa sabachuu nu feesisa. Waan kanarraa uf qabuu danda'uu nu feesisa. Mokkoraa fi fatanaa adda addaa ta gabricha mudatturraa gabrichi sabbaree gama Rabbii deebi'uu nu feesisa duuba. Inna al-mar'a al-yawma yudriku annana fi asri mihna nahtaaju ila zaadi al-iimaan. Namni aqlii qabu hundi har'a ni dhaqqaba, aqlii isaatiin ni hubata. Zamanni nuti keessa jirru kun zamana fitnaa akka ta'e, sinqii iimaanaa, galaa iimaanaa akka nu haajamsiisu namni Rabbitti amane hundi ni beeka duuba. Zamanni keessa jirru zamana cinqiiti duuba. Sinqii iimaanaan nu feesisa. Galaa iimaanaan nu feesisa duuba. Akka galgaluu mobaayila keenya chaarjii itti goonu. Namuu ni qabdan gaa, mobaayila harkaa qaba. Meeshaalee elektirooniks waan jedhan kana namni harkaa qabu hundi galgaluu chaarjii itti godha. Takkaa guyyuu itti godha. Boru ganama itti fayyadachuudhaaf galgala chaarjii itti godhuu qabda duuba. Galgalatti fayyadachuudhaaf guyyaa chaarjii itti godhuu qabda duuba. Yoo chaarjiin sun irraa dhumte, wanni sun achumaan cal jetti duuba. Deebisaan kennitu, tajaajila siin kennitu, faayidaa takka irraa ala dhagat deebiti duuba. Yoo chaarjii qabaatte immoo ni haasoyti, ni dubbatti duuba. Yoon kaan ammoo dhagat deebiti jechuudha. Imaanni akkana taya duuba. Yoo chaarjii hin qabaanne, yoo ibaadaan Rabbi hin jiraanne, yoo kheyriin hin jiraanne, yoo wa'azii dhaggeeffatuun hin jiraanne, yoo waa qara'uun hin jiraanne, yoo zikriin Rabbi hin jiraanne, iimaanni dhagaa taa'utti deebi'a duuba. Humaan ibsu, humaan dhoorku duuba. Kanaaf fitnaa tana keessatti, asr zamana akkanaa kana keessatti gama iimaanaa nu barbaachisa duuba.